Miskiina Sumayyaan tun beektaa yeroo akkatti ilaalu. Miskiinummaa isiisitti miree maal gootaa dhugaa dubbachuudhaaf akka ta'u Sumayyaan baay'ee nama gaarii dhallee nama ammas Sa'idoo dhallee gara fuulduraattis ta'uudha. Maaliif sin jedhe amma inni ijoollee bicha barbaada malee Sumayyaati haadhatti mana kiyyaa hanga feeti kottu nagar jedheen isillee akka dhuftuun beeka. Garuu inni ijoolleetiin agarsiisii akkasuma jedha ijoolleen tokko. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu ilmaan Oromoo arra imaanii fi osheedhaan qabadhee dhufe waa'ee imaanii fi Sa'idoo fi Sumayyaa laallatu. Sumayyaan man hidhaa jirti akkuma beekamu sababa daa'imman Sa'idootiif hidhamte ilmaan hin garsiisu yookaan agarsiiftu malee jeetidhe saniifuu imaan Sa'idoon Sumayyaattu waaqaan xaraate yoo ijoollee beera lamaan san gati ifirraa gabbaaftee ilmaa hankee mana hidhaatti beensii garsiisaa ittiin imaan akkana janiitti himnaan sukkara hoyte akkatti afaan uuddee dhaabbatti meeqotaa waliin laalla. Lagaati maa akkam goote? Inni nyaata qabbaluree mirga isaa. Eshi akkanaa jira. Sa'idoodha Sa'idoo si bulcha. Sa'idoo na bulcha jaarsa kiyyaa. Okay, Sumayyaalee Sa'idoo bulcha silazii taqabbaluu ni taqagaafsa. Hin ta'uudha. Kuni waan hin taane oshee. Akkamitti? Kanaafuu ati amma si jammaru kuni koo yaada beeta. Yaada miti yaada miti gara fuudhee. Maal ree? Okay, yaada miti. Maal ree? Waa'ee fiisharii dubbataan jiru amma kana dubbataa jiran ree. Waan fuuldura dubbataan jiru beektaa. Kanaafi amma kana keessa osoo na deebiste humna dhugama jirtu wayii tamasitti mul'attu. Soba siif dhugallee haatu siif soballee haatu humachiin ofirraa na kijibdu wayii na deebise. Maal? Jecha amma si gaafa kana keessa. Taqabbaluu jedhee bar. Taqabbaluu jettee? Okay. Sumayyaan jaartii isaatimi ijoollee irraa qabaami. Mana akkuma nu amma galaa jirru kana mana biraa soqee fi makiinaa madheengata jiituriin asumatti si kenni magaalaa dama keessatti saapiraayis si goosifne akeetillee bitamee fi maqaa isaatiin bitamee garuu beeku sanii siif Sa'idoo beekaa amkeetii jaartii keessa illee seeninaan jette garuu kakkennaa gaafa inni si kennu wajjumaan dhufneetumaan inni sitti hime kenna jedheetiin sitti hime kun maqaan imaanin tun nama hawwii caalallee obsa sabaris qabdu jedheetiin wajjumaan indoomu wanni si goonee dhukaasallee waan dhukaan shugguxillee dhukaasnee ababallee ganna'inee keekillee mana keessatti viidiyoo waraabee malee murree waamee qadaranii yeroo gammachuun kan gaafsan gammachuu jabat ture. Amma Sumayyaan gaafa dhufte silaayyuu makiinaan kunillee waa garisiisuu zoruu danda'a. Takka jedhe. Kanaafuu simee Sumayyaallee mana dhufte haa jennu makiinallee gara isii haa zoru. Akkuma durarratti ilaaltanii gartan kana Sumayyaan mana haa dhuftu ni simattaa jennaan Sa'idolleen Sumayyaan fiduu ishilleen hin dhuftu anillee hin taqabbalu jette. Asirratti wanni beekuu qabdanii namni hanga fedhe gaarii ta'u karama isaanuu kanatti dubbiin achii garagallaan hunduu hin taane namni garaa fi keessa dhofataa garaan isaanii keessa namuutu gubataadha. Jara nama sanillee dhabjee yooni kadha dhofatu taate irraa mul'ata kunarraa intaloon afaan uuddee dhaabbatti bar waan jettu walaaltee akkatti if nyaatti bar. Isin dhaltanii maaliif Sa'idoo haaraan galfachiifne beera? Maaf tatteessanii jaabar dhalaa haa mucaa hoora fudhachiisa yoo ilmoon bar namni takka ilmoo agaree gizee ilmoo sanii wal dhabe hedduu takka yaadaa beektaa Sa'idoo tanaaf akka olii gaffi fiiga malee silaa amma isin dhaltanii tokko wayyaa bar ishee takka duraan fiitunilleen ilmoo biraa ni qabaa ilmaan sanirratti irraanfatee kiyya kana ni irraanfatetteeti. Yaaddii bar isin yaaddanii maan dhalanga kana kaniin horii liqimsuu jirtanii uummata. Isin hunda dhabdanii jirta waan achi tatteessaniif. Akkasii Sumayyaan gaa xalabaata gizee humna xalabaata dura hayyuu hiikii sittiin galatteeni hayyuu hin galle Sa'idoo ammas beela kana jalaa oofee qullaa hambisuu deemte natti fakkaate Sumayyaan si haadha sistamaati beektaa. Inni sukkaroota jirti imaan teessan Allah hiraamak. Gurguddaa jira indoo nuyi amma hiriyootuma garuu nuti amma abbaa makaan fiiyyuu wal qixxabee tasillee fi sallee Sumayyaallee osoo amma Sa'idoon Sumayyaa galchee si miidhe nuti sin jaalan. Sommoyyuu Sumayyaan itti deebitee lakki sin taqabbaluu jaartii qaba jedheeni nuti illee gam tokko akka inni see bakka hoyii godhuuf hin karakkara. Kanaaf amma wanni sin jedhu waraabamta magaalattuyyuu wala magaalattuyyuu Sa'idoon maal beektaa waa lama itti qabatte Sumayyaan. Takka mana hidhaa kana keessa hiiki jedhanii uummanni jaarson Sumayyaa siikaa jedheen ani garuu siikaa ijoollee keenyatti agarsiisi jedhanii isillee waa lamatti qabatte. Maal? Waa lamaan sun bareeda. Ijoollee kan keessatti agarsiisa.
ijoollee kan kee rakkoon qabu sii fida iddoo ati jettutti anattu sii fida manidhaa kana keessa gaafa bahe rakkoon qabu kanaafi wanti gochuu qabdu garuu gaafii qaba jetteen sirraa tokkoffaa imaan hawwii haadha mana kiyya jettee hojii jaasaa jirti haati mana ana malee namni tokko iyyuu kan sirnaan gaa'ela hojii ijaarannes kan namni hundi beeku haadha ijoolleeti uf malee nama biraan beeku kanaaf jara gadhiistetti jara kana gadhiistetti ammas immuutu laga torba yookaan 8 dhayitetti bishaan jaarikaa tokko yookaan abbaa leetira 5 waraabdetti saamunaa darzaana 2 kartoona 2 bitteetti firee 12 24 biree kana bitteetti bishaan kanaan saamunaa 12 illee fixee bishaan leetira 5 bakka torba 10 waraabdu kana ittiin dhiqatteetti akkasitti ijoollee hankeellee jarallee mana ariitee baasteetti ijoollee hankeellee argatta malee an asitti taa'ee na baasuu baatte suni anaaf guddaa miti ilma kiyyaa miti garuu ijoollee arga jettee manatti dubbattuuf hin qabdu yoo amma ishi jedheen irreenni maal jedhe Sumayyaan Sa'idoodhaan laga 12 dhaqee jirkaana 12 bishaan waraabbadhu saamunas 12 bitadhu qaaman if dhiqii qaama hankee dhiqattee gisee kasi firraa fixxee beera firraayasee qulqulluu akka duraan nama dibaatee sanii deebitaa akkasii walitti deebinaa jetteen xuruu isaan asitti rirrigatan gosan sirraa baate namni hogga waan xalabatu dhabe waan akkanaa kana xalabataa jechuu beera meeqa hojii jiraachaa jirtaa jirkaana 12 fi saamunaa 12 malee wanni sirraa baasuun jirtu ammas bishaan birkaatii miti bishaan lagaa bishaan lafa laga yaa'u beeytanii miti madda uumamaa jechuudha nam tolchee miti akka jennaan Saidoo maal jeerre deebisaan Saidoo maal ta'e akka jette imaan akka rakkatti miskiinni rabbii akka ija falak gooti Saidoon karaa ilmaan kanatti gaa lubbuu namaa tuni dabarsa kiyyaa ni beeka isheen ni beeti deebisaan isaa maal ta'e kan mataa buuftee teessi miti miskiina Saidoon jituu sanatti rakkate beeru kun jituu sanatti rakkate anaattu siitaa haadha mana keetii dhisettanii warri luf jettanii jireenya namatti luf jettanii ifii rakkattanii jaarsa namallee rakkiftanii haadha fi ilmallee rakkiftaniif kana kuno odoo silaa beeru dhufee jireenya namatti darbamuu baate dilli kun hundufuu bara gaddaafan dhufteeti jireenya namaa seente asii kuno mucaa namaa amata 2 guutuu xul godhuu jirtan malaaxaan arrooytee jirti Saidoo akka hidhii darbitee dhaabbatta kuno yaa imaanama amma gaa akkas godhi gaa bishaan itti waraabii irraa dhiqi mucaa nama lafa kaayi baafadha siif yaawwilleen ati karaa jaarsaan kee ka duraanii obboleettiin jaarsa keetu si barbaadaa jirtimi karachii baafadhu bakka dheettanii gaafatatiin maayi. Ani waan dhageessi bira miknaatum takka onnee kan kirifattee si miidhamurra wanna kana jalaan dhaga'u wayyaaf jedhee sitti mee. Hawwii birallee akkuma sani dhaqee itti meera garuuf yaa'u viidiyoo illee waraabee ture garuu gadi. Hin kolfita. Lakki hin kolfita. Osoo ilaalanii jechuudha hiriyoota Saidoo keessa si kabaja. Sirrimatti si kabaja. Garuu haasaa akkanaa kana sirraa dhaga'uun fedhaa. Anas jaaladhee sitti nimne bitaa himaa. Jaaladhee minaan turaalee inde. Ishee akkam gaa godhu jettare. Anaa miti harka kana kaas yaata kana kaas. Eenyu kaasere? Saidoo dhagaa. Saidoo miti. Sumayyaa dhagattee waati. Sumayyaa tokkas godhi jedhee Saidooleen dirqama godhe. Sijamaraati tinishim xiqqoo jechuun osoo wanti kun ta'elee xiqqoo bakka kabajaa xiqqishuu waagatatti tanaallee namaaf hin qabdaniitiinsa. Lakka ani ambarka illa bakka kabajaa wanni keessa illee jiru kana. Maaliree bakka maalitiree kunis. Ila kabajaan laali kabajaa waa wal qabatu qabdu. Amma waan saayikoolojii namaa ni idan yaa. Kanaafuu yuukaa amma jala sitti mee badhanam. Jalaani. Aha kaafellee gana dhuftee natti mooddaa. Kabira kaafel jira akka kana caalu. Gaafa mana keessa gabbee achi seeni siin jechuurraa amma dhageettee qorxii kan kebeetteet yookaan ba'uun si bira jirti yookaan ba'aan si bira jirti. Maal beektaa? Ta'ee na bira jirti fudhatteen si bira jirti fudhachuu dhabuun si bira jirti. Ani simatti maa garuu akka osan irrifanni namni takka waan tokko itti arge irrifata beektaa. Atama kaayoodhaa kaayoof. Ati amma qas jetteetu. Gaa'ela jechuun. Said mana keessatti akkami hawwii biraa nyaatamu si biraa meeqa nyaataa ka jettee naga gaafatte kana natti muufi. Ay atuu siif galaa yoo waan durii caalaa jijjiiramu ni jira siif gala jedhee yaadee kaa. Yoo waan durii caalaa jijjiiramu ni jiraati. Sirrimatti naa yaadamii badabbo. Ani yoo ishee ilaal nama akkana natti hin fakkaatu si jamar. Maal ammalis barumaan goone waan yaa rakkoo nagaree. Waan goone ምናምን ብለህ እንደዚህ በሳይኮሎጂ ታወራለህ እንዴ ደግሞ?
ምን ማለት ነው? ከም ጎነ እሺ ማለት ጎነ እና ሜሽ ከነነት ምታው ማላ ከተውፍ እንማ ዋን በለስለ ተከንቀፉ አሃ ከነ ቦደ ለያ መገና ዋን ሀፊሌ ዱበት ወድ ማል ዱበት ዋን ዱበት ተከለኝ ዋን ዱበት ለኝ ሮጀሩ ስትሜ ዋን ዮ ጋፈድ ሰይዶ ለወራ ደማ ዮ ብልብል ጋፈድ በካን ሞትዩ alkanu sibira saidon akkana godha ana godara dhiyo tana yusin dufte kayni akkas jedhe kegese awun mal argameti deme gana akkana jedhe murteesef kana boda lal ose gafi to koyo asa ta kasirra daga won fedwa si galami si dai lammata na yamin fayya qabda wan ta kasirra daga won barbadu fayya qabda bnamin ilanya inde demo bardaati sa jitu samus ndalagot ne dalagat sabun ki ketu dalagut injiriya ayyen argattare waan ani jet kabajatu daawattoonni keenya argaa jirtanii